gaafidha wallahi gaafumaan isin gaafadhe ijoollee warri soda wallahi gaafidha kuni mee sinumtu ne birri soddoma sanii sakootan يعني مين برجرة يوكا بانكي بيتي نقدي بانكي مورميامو يعني بانكي بيتي كم جرة مو قمتا ورمي هذا مو بنا بانكي مو يتنياو بانكي نو Isinin jaaladha hedduun isin jaaladha jumaa bichaan feesiliitti dalagu akkuma gartee abbaan siifu arsii mammada biratti taasa La markasa keessaan jira lubbu kooy keessaan ba'a. Zuumii keessa jirta taa'e markasa keessatti. Wayyee jirtu kami? Monitoroonni jirtanii warra soddaa kenname ol nu gashaa. Lubbu akkam nagaa? Nagaadha akkam jirta? Jirta? Jira galata rabbi akkam? Jajjabaatta? Nagaadha akkam? Jira galata rabbi lubbusti qabbanaan jiru saa? Maaltu natti qabbana? Akkana uffatuun? Aha, sitti qorrattee adduftee? Ay, adda ilakki. Hin qabbanaa'umii normaalidha? Amantaan ooni heeyyama akkana uffatu? Siisitti na uugoo yeroo hundumaa akkasitti kan uffattu. Amantaan naa bidda kanatti ooyee natti qorree. Deenaaf xuruu noo? Dirqama haa yeroonni haala bahuu yeroo hajinabi bira jiru akkana uffachuu dirqama qaamni keedhe tana dibarra dhaggeeffadhu kaa ani dirqama gizeeni nama hajinabi bira jiru ala gadi bahu dirqama nan uffadha kanammoo kan na ajaje maal beektaa rabbiin na ajaje ati moo kanatti deemu macaafa si ajaje lubbuu. Aha, suura kana argiteeti ammaati. Jechuun suuruma kanaayyuu akkanatti godhattee deemuu kana akkatti taatee uffattee deemuu kana yaani macaafa si ajaje. Ay, Sumayya. Yaani maama kiyya jechuun kun normaali bara akka maaliin wal gaafanna. Nama maraa nama nyaatta garuu. Waa'ee garaa nyaatummaa minaamana dhiisi. Kun waan gaafisi gaafa dina gaafatteerta miti si deebisa. Rifeensi kee qilleensa yoo margata Sumayyaa mee bagzaabeera. Wallahi laazim rifeensi kiyya dugdarra gaa qilleensa akkamii akka argatu beektaa maashaallah. Guyyaa namatti foolii kenna bar. Gizee hunda teettu barati maama kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dubbada nuuritu mee waliin. Bilaafiya nyaataa jirta. Warra maal jettee hin buutee moo jirti? Yeroo akkanatti uffattu Sumayyaa wajjin haasa'aa ho'aa jettee nimi? Maan sodaatiin ka tokko godhati yaada biraas hin kennu. Ati gaafa akkanattiin qullaa kana deemtu dhiira hawwisiisuuf moo ati dura macaaluma tokkositti jechuudha suura ashaangulliit irraa kaasiti of ta'ii kottu natti taasise. No, rakkoon qabu inni rakkoon qabu. Illoliin taati maaloo isaaniiti. Maal bareedduuti illoliin. Suura kee piroofaayilii kaawwattu of ta'ii kottu ashaangulliit irraa kaasiti. Maa nafuuta moo jaarsa wayinaa barbaaddaanii gaaffii dhuma kiyya naa deebisii malee gochookoo. Maalinaa isin miti maal qullaa kan dhiira wajjin miseenjara keessa hudduu. Nuti amantaarraa haasofna malee namarraa naasofna. Miseenjara keessa moo yoo miseenjara keessa yoo ofii kee bultee anumaa sii gochuu hin danda'u. Barra qaama qullaa dhiira irratti hudduu qullaa of waraabdee argitu isin bar.
keeti jechuun guyyaayyuu qullaa deemaa jirta maasii godhaan. Nuti qulqulluudha. Ammayyuu kana qullaa dhaabattee nutti haasaa jirta bar. Xiqquma sharma kee kanarraa gadi butee beellalla takka. Bakka isin ooltanii fi maal akka hojjechaa ooltanii hin beekna barnuti. Qoricha ofii beekan namaa kutuu jedhani horroofoo. Argitee qoricha ofii beektuu qoricha ofii beekan namaa kutuu jedhan habiibti. Waa ofii keetii beektu dhuftee nutti himuu keessi gaafataa jiru amantaarra. Feesbuukii gubbaarra kan indee macaafaa fi quraan irraa naa fidi gawaa akkasii taanaan rakkoon qabu. Anchi gaafii feesbuukii gubbaarra mucattiin mamma dogo wajjin miseenjara keessa bultii bar isaa fi sarraa sooftii natti fakkaate. Waa ofii beekan namaa kutu jedhanii. No, asirratti qulqulluu ta'uu keetiif kaawwan gaaffisi gaafadhe deebisi maasi lolchiisa. Maasi lolchiisa maal? Afuura seexanamni si seenemu. No, afuura lolaasi seenee maqaa isaati sirraa ifatamu bareedduuti. Yalloliin egaa illoliin illoliin suuta jedhime. Waa'ee keessanii beeknaa ragaa jedhee. Shamarran Buchoo komaaloo naariin akka tokko haaraa jirtaa barnu jalaa. Bishaan si bira jiraa gaba beekti. Buchoo bishaan yoo si bira jiraate xiqqoo ishii dhugi. Bishaan xiqqoo ishee si bira jiraate dhugi jechuun ani onnee dhuma keetii guyyaa addee hin oota jedhee. Ati waa'ee hudduus si dhibe giiftii kun nuti aan si gaafan waa amantaarraa jedhati maal hojii hudduu bira dhatte sila waa'ee hudduu yaadaan. Wanti walitti qabamneeti bar shamarran jedhanii arrabsamu. Kanaafuu Baalageen ta'inaati akkasitti jechuudha. Obboleetti taragaagga'i. Maal arabaree liqimsite taragaagga'i. Aha, natti jijjiiramtanii. Laala manni seera qaba taragaagga'i waan sitti jijjiiramu. Kana bir asirratti cawaa hangafateeti tasgabbaa'e kasin jettu tasgabbaa'e waa'ee lubbuu dubbadhu waa'ee amantaa dubbadhu malee waa biraan haasa'ini. Ibnu naasuuf maal waa'ee amantaa dura Oro taragaagga'i. Meegidee takka ancufa liqimsi baay'ee of beek. akka saayikooloojiin jedhu jechuun jaarkaaniin qullaayyoodhaan sagalee guddaa dhageessisa. Shamara kiristaanaa akka waan banan argitu miidiyaa kanarratti. Habiibti waa'ee dhiisi meegzeta qaluulu gizeta kamee yeroo jal jedhime ani shamarran kiristaanaa caawaan ni jira shamarran kiristaanaa babbareenni amala gaarii qabu fi uffannaa gaarii qabdan ni jirtan. Gariin kan keessan dammoo parsantii 100 keessaa parsantii meeqadha cal jettee mana hoteelaa kan hojjettu bunnaa beetti kan hojjettu shamarateennaa. Lakki keessanii miti. Kanaafuu maaliif kenna birqii taati beektaa yoo dubartiin teenna qullaa deemtu maaliif birqii taateti ajandaa godhamtee irraa dubbatamti. Aadaa baratamaa miti amantaa kennan waasan ta'ee fida sii galee keessammoo akka normaalitti ilaala baay'inne jechuudha. Ammaati qullaa deemaa jirta osoo akka kee kana qullaa deeme rabbiinis na abaara uummanni islaamas na abaara osoo akka kee kana qullaa deeme kan jahannamaan ta'allee. Kanaaf isin biratti birqii miti nu biratti garuu dhoorgada. Nuti qaalidha. Ati hin beekta kana laa. Kufi nuuri ta'u. Maalitti fufna weellootti barani gaaffii gaafadhe malee jecha biraallee hin dubbanne. Ati dura of ta'i kottu. Ashaangulli birraa kaafitee jechuudha. Ani dirqama qullaa dhaabachuu qaba akka keetti si waliin haasa'uudhaaf. Akkasii yaadni kee. Andaandi saaminti birreedha. Birri takka takka namni bituun jiru ijoollee irraa bu'aa. Ayiwaati. Ishi warreen biraa meesti waa'ee uffannaa irratti gaafachaa jirra amma dirqama gaafachuuni. Shurrubbaa kana fiffilachuu rifeensa qullaa deemuu handhuura mul'isanii deemuu surree keeyyachuu macaafatu eeyyame moo karoora akka fedha keessanitti ittiin jiraattu kiristaanonni biraa nuu deebisuu dandeessu? Eentu sinii eeyyame akkasittiin deemuu yaani? Jedhe qoricha ofii beekan namaa kutu jedhan ofii kee ajaa deemtan maasii goona.
waan jettu kana waa ofii keessirra jirudha wanta ati beekuu qabdu warreen akkas jettan jechuudha. Qoricha ofii beekan namaa kutuu jedhan. Waa ofii keessatti gootu as dhufteen dubbatiin. Wanni akkasii nuun ilaalu. Tasgabbooftee yookaan haasoftu taate tasgabbooftee haasoftuuti. Miira keessa jiru beektaa? Tasgabbaa'ee sa'ii jedhimni. Buutee bar hin buute koo deemteetti bar ishee. Warreen biraa ta'e wanti nama aarsu koo hin jiru barri yaani sababa akkasitti uffatanii fi sababa akkasittiin deeman himuudha bas maal rakkoo qaba maaltu nama aarsa amma bakkee kanatti. Macaafni koo uffadhaa siniin jedha maal kana garuu macaafayyuu dhaga'uu diddanii qullaa yaatu sila kan sinitti nu fudhatture. Qorannaa bara 2024 qorattoonni Ameerikaa ifa godhan irratti jenosaayidii dachee iddoo amantaalee kiristaanaa irratti adeemsifame. Daa'imman umriin isaanii hin gahin gara 1,000 dirqisiifamanii gudeedamanii akka ajjeefaman akka isaan BBC'n gabaasee quba qabu garuu waa dudubbisaame inshaallah. Kun meeshaan kenna waan hin ta'iniif nu waa jedhu ammas raajota keessan ol isinii fiduu dandeenya nuti warra bakkitee faarfannaatti ejjanii nu salphisinaa jedhan viidiyoo sanii nu argaa jirtanii garuu waa'ee kennaa osoo hin dubbatiin duratti jechuudha. Isa akkasiis yoo waan akkasiisitti fidan ikkoo jarri kan jedhanii ani ofii kiyya akka mataa dhuunfaatti namatti taasisanii bar ani ofii kiyya akkasii miti. Waa amantii har'aasa gaafattu waa dhuunfaa isaanii qofarraa sii deebisan waan akkasiis. Na waan akkasiiti. Sume warri keessa jirtan itti fufaa azaaniin azaanamee jiran hin deebi'a garuu. Hin bahu nan deebi'a garuu salaata hin deemu. Ayyatizuu ni jirtaa? Ustaz Khalid, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pastor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu? Akkam nagaa? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa keessanii? Jirtu. Jirra alhamdulillah. Fayyaadha. Alhamdulillah. Akka jiraatanii ayyee itti fufaa boodan dubbadha ishee mana mijaawu. Amma mijatu? Mana mijatu. Ibnu kana fe'ee galchaaf. Fe'ee maashaallah. Ibnu galfadhu lallabadhu naqaasaatiin. Ayyee. Mana kanatti lallabuudhaaf amma nasaan lallabdan kaffaltanii mana kana kiraa kaffaltanii lallabdan. Qopheeffadhaa. Kan arrabsitanis kiraa kaffaltanii arrabsitan ol seentanii. Kiraa wayitu hin jiru mindaan warra lallabuu akka kafalamu malee. Mana kan manaan jedhe dantaa kiyyaa miti. Oro amma ibnu faan haasa'e ana faana miti. Tizzuun hin jirtu isaa? Tizziyee ni ቆንጆ የለሽም? Uummata maal jennaan beektaa? Macaafni amma fakkeenya ajja akka macaafatti macaafni dubartiin takka shaffanachuu qabdi dubartiin takka uffatuu qabdi jedhamire. Isiniin kun ofiin bultanii moo macaafan bultanii jennee gaafanne. Nuti ka gaafannu yeroo baay'ee amantaarraa malee nama dhuunfatirraa gaafii tokko iyyuu hin qabnu. Maaliif namni dhuunfaa islaamas ta'e bakka fokkataa ka jiru hedduu jira rabbiin nu haa qajeelchu. Kiristaanas ta'e kan macaafa boraafatee rafuu kan macaafan hin bulle parsantii 100% maaliif jaartiin qeesiyyuu qullaa deemti rifeensa qullaa deemtisa. Intaamii kun xiqqaadha. Yaani jecha gatta qadaan. Maal jechuudha? Piraankiina godhaarta. Wallaa piraankiina godhaarta. Qoriin qadaada qabdi kamal taate. Mee wallaa jedhu. Hindi. Ibnu itti fufaame. Kabada. Soorati.
Sooretti. Iya. Hin dubbattu sooretti. Sooretti. Hin dhagaa. Dhaga'uu miti dubbadhu. Dubbataa si onna galchee miree waan na galchitee na gaafadhu. Waan na galchiteefi. Ana si galche. Situ na galchee. Maali ijoolleen dandeettaa miquma keetiin tuqattee ol galte wayaan giddii ol si galchimu. Maal yoo ta'u ol gali jettee onna harkistee maal haa godhu? Maa yoo galuu fedhiin qabdu? Aangoo himee innumaan dhibe. Mee maalumatti isin galche uumamti namaa dhalaa dhiiraan bakka uumamantii kiristaanaa kana gubattanii tumaasaa ooltan. Erga nun galchinati maa nufaan haasofta? Atoo na galchitee na hosseen egaa maaltu isin dhibe wanti amantii namaa haasoftaniif jalqaba teessan warra haasoftanii teessan nama barsiistanii. Ofii keetii quba keetiin tuqatteetiin ol galte an sin galchine. Arbaki siya sadii onna harkistanii yennaa hosseen. Siya sadii ta'ee waa'ee amantii kiristaanaa kana haasoftan malee waan biraa haasoftan hin qabdan jechuudha. Bari naaf ammaa isin ejjeese wallahi. Inaafaan indee akkam inaafaan isin maaliif nu faana dubbatta jedhe bar osoo ati nu faana dubbachuu taate dhiiste nuttis ni dhiisna. Sigala miti. Isin jalqaba mee maa dhiisaa waa'ee amantii namaa lafa kaa'ati jalqaba amantii keessa irraa uummata keessaan barsiifadha. Mee maalumatti isin dhibee yennaa waan isin galchine keessa bakka xilli geettanii akkuma tiisisaa uumaa argitan haasoftan. Mee rabbi si akka jedhi mee akkas godhi maqaan kee soorattiidhaayi phente namatti ortodoksiidha. Kiristaanaan duuka buutu Yesuusiiti. Duuka buutu Yesuusii? Yesuusii yoo magartee duuka buute? Sun ammoo waan si ilaallatu qabaare. Maarree kaa duuka buutu Yesuusiin jedhin ka Yesuus yoo magartee duuka buute? Annatee arguu waadhee eebjuun argee lafatti argee annatee anfaana deemaa annatee na itti amanii. Kijibni cubbuudha. Namni walitti kijibuun haraama. Duuka buutu Yesuus jechuun maal jechuudha yoo magartee duuka buute? Argee duuka bu'e. Eessa agarte? Dirqama sitti mukamaa? Maal jette? Dirqama sitti mukamaa jedhaa. Yoo maalirraa agartee ture maalirraa agartee duuka buute? Macaafarraa arge. Macaafa isa kam? Macaafa qulqulluurraa. Macaafni qulqulluun isa kami? Ani ni na dhibee barbee bakka dhalaanillee amantii kiristaanaa amantiin kiristaanaa ka'e dhiirtii amantiin kiristaanaa si mucayyoo macaafni isa kam agarteetu macaafni isa kamirraa agartee duuka buute? Maasi galche macaafa fidee argee duuka bu'e. Maasi galche? Akka nama lubbuu qabu maa dubbattare? Akka fedhe wallahi of course fataa godhee dubbaddaa bara. Anammoo waan na dhibee beewwama isin bakka awwama namaa haa ta'u bakka uuma namaa haasaa ooltanii isinuu jalqaba amantiin qabdan amantii keessa of qabaatee of barsiisaa osoo amantii bira jiru sana jechaadha. Bira jiru sana hin beeytami? Sumayyaan deebistee birrii san birrii mucattii deebistee Sumayyaan ani warra beenaa ajaa'ibee wallahi. Amantii kiristaanaa kana haasofte. Amantii islaamaa barnoo jibbinee lafa dhiibnee biraa deemuu Bagadiiste koy bagadiiste. ibnuudha amma eenyu ta'eeti. Koy Sumayyaan birrii mucattii deebistee oduu biraa dhiisiitiin hin koy
laal ka argitee mi'aatillee amantaa namaa hin tuqin hin haasa'iin maaltu si De donkoro. Kolkolle. Mee sooretti macaafa keessa na bani. Eentu muti na godhe. Macaafa kan kee macaafa harkaa qabdu sana bani mee. Silkii keessaa qaba macaafa. Waan illachuma keessaa bani siin jedhe malee way bakka biraatti bani siin jedhe moo? Silkii tokkochuma harkaa qaba. Yoo nusi banne ni fudhatta? Macaafa sirraa dhagahu fudhadhu malee macaafa fudhadha. Eshi deemi ka. Deemi ka screenshot godhi fidi kottu. Maal screenshot godha? Kitaaba macaafa kan kee screenshot godhiitini iddoon sitti himu fidi kottu deemi. Ani si mormitu yaasoo si dhiisite ani warra wangeela barsiisuu irraa iyyuu dhagahuun afaan Oromootiin wanti hukumaa deemiti amantoon sun deemi screenshot godhii fi dargamu macaafa nu harka jirran furanni. jechuun si harka jiru osoo hin taane ofii fakkeenyaaf afaan Oromootii afaan kiyya dubbifadhee irraa baradha malee. Deemi shafaanuma Oromoos kan sana deemi screenshot godhii fidi. Deemi screenshot godhii fidi. Maal screenshot godha? Maatiyus 12:15 hanga mootuyyuu 18 screenshot godhii fidi. Amma jala lufee akkas godha reeganna darbaa shabakan. Maa fudhachuu diddeemiti yeroo ayyan dirqama keetiitiin screenshot godheetiin fiddu kan nuti dubbifnu fudhattu silumaafu. Nagaan isiniif haa baay'atu. Sooriyyee sumatu xiqqoo dogoggora qaba. Wardura mata duree isaanii ilaaltee kaatee irratti qophooftee dhufuu qabda. Maaliif itti qaana'uu qabdu? Kiristaana yoo taate jechuudha. Kana maaliif akkana galchitan hin beeku. Warra hattuu jalas galuun barbaadu. Jalqaba irratti. Badhaatuun manguddoon fayyaa qabdu eessaa dhufte? Maaliif gaddar bitarree haasoftu? Mangudditti? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibnu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraata. Manguddoo kabajaan qabne gaduma darbanii bakka kabajaa. Manguddoo yoo kabajaan deemte hin kabajanii yoo manguddoo kabajaa dhabde akka maraatutti badhatta achi darban salmaa babbuuf. Nama arrabsu nuyi cubbu. Jara na kabaja. Yeroo tokko mee kiristaanni yoo as keessa jiraatanii fayyaa qabaatanii wannoon jedhina maraatiin dhuftaniitiin waa'ee amantaa dubbachuu jirra miti waa'ee amantaati. Gaaffii yoo nurraa qabaatanii deebisa. Tolgalcheetta. Isiin bariin erganne immoo hojjetanii miti ree. Baga galchine. Waa'ee nama haasuudhaaf miti. Waa'ee nama haasuudhaaf miti. Fedha ofiitiin galuu barbaadee hin erganne. Dhaggeeffadhu si yeroo tokko waa'ee nama haasuudhaaf miti. Waa'ee amantaa haasuudhaaf. Maali ofii galchitanii giddiidhaan ol si fuunee baannee si finne si tumneetiin namootuyyuu wannoo hin jenne invaayisii goonee miti diduu dandeetti. Dirqiidhaan yoo fi mootuu xidhattu itti seente. Isii yoo haasa'uun barbaanne yoo isin cadhiftanii itti ergaa ol harkistan attaataa. Maaliif galteeree haasa'uu hin barbaanne maaliif galteeree diduu dandeessi miti? Kaasii gochuu dandeetti. Kaasii gochuu dandeessi miti? As dhufteeti. Maaltu beeka isiin waan haasaattan dhaga'uu jala taa'atti malee ol seentee haasa'uun barbaanne. Amma so'een oliifama. Amma dhiisi sooreyti. Amma dhiisi waan amma karataa jirti. Amma nagaa jettee karataa jirti godhodhaa. Ufii kanatti ergite. Kadhataa gaafa waggalte immoo maa nagalchitan jetti bar. Kun ammaan kadhataa nagalcha jette. Kanaafuu waa'ee namaa dhuunfaa dhiisadha. Waa'ee amantii deebi'a. Mata duratti deebi'a sooretti. Waan biraa keessa. Jalqabame ani yaada kiyya yoo ibsu adde dhugaa rabbi osoo waa'ee amantii namaa. Ijoollee maali adda maayii buukisee baate maaliif buusu jiru? Ijoolleen keessaa maal dalaadha? Khayri inshaallah. Ijoollee wanti manni banameef maal takka wanti manni banameef taphaaf osoo hin taane boo'ichaaf osoo hin taane taaziyaadhaaf osoo hin taane waa'ee amantaa baruu fi wal barsiisuudha. Wal hubachiisuudha dhugaa wal hubachiisuudha waan dhugaa. Waa'ee dhimma dhuunfaa miti
ajandaa miti wanti haasa'amaa jiru waa'ee amantiiti waa'ee lubbuu miti yeroon immoo qaaliidha sa'aatiin qaaliidha namni dubbachuu barbaadan fedha keessanii kottaa dubbadhaa dirqamaa miti fedha keessanii namni haasa'uu barbaadan kottaa haasa'a namni immoo haasa'uu hin barbaanne jedhuma ta'a wanta akka dirqamni jiru jechuudha. Kanaafuu namni seentan namni amantaa keessa irraa deebisuu dandeessan haasa'uu dandeessan gaafachuu illee dandeessan kottaa seenna manni bilisa. Waa'een nama dhuunfaas keessa jiru nun laallatu waa'een ajandaa biraa nun laallatu taphni nun laallatu waa'ee amantaa qofa jechuudha. Amantaa irratti gaafadhaa gaafatamaa. Kanaan ala as ta'anii yeqqa'uu as ta'anii boo'uu minaaminiin hin jiru wanna akkasii nu bira jechuudha. Maaliif jennaan yeroon keenya qaaliidha. Namni hojii isaa dhiiseeti. Hojii isaa dhaabeeti kan inni isin wajjin haasa'aa jiru jechuudha. Kanaafuu seeraan haasa'a seenaati. Seeraan kottaa haasaati. Gaafa yoo qabaattan gaafadhaa. Yoo immoo gaafatamuu barbaaddanis kottaa gaafatamaa malee yeroon gubinaa piliis. Akkas inshallah namoonni haasa'uu barbaadan kottaa seenaa. Maali jo? Khair inshallah. Kadhaa gootanii bara. Akkasi namoonni haasa'uu barbaadan qofti seenaa waa'ee amantaa keessanii irraa ta'u islaamummaa irraa gaafachuu haa ta'u namni haasa'uu barbaadan haasa'a malee zimmettanii wanta ta'an inshallah barakallahu fiikum ibnuti huwa. Nama haasa'uu barbaanne gadi buusaa bakka. Dubbachuu Nara nu beela kana jiraara namni yoo haasa'uu barbaade irratti inni nu gasti erga isaatii isaa ol galchu. Abbootii duu dandeessaatiin gasti si argame duu dandeessaa. Wannoon nuti godhin amma dhaggeeffadhamee yeroo tokko macaafa keessa isin gaafachuuf hin deeman. Sooretti nama firii dubbatuuf. Carraanaa kennituu nan dubbadha. Carraanaa kennituu nan dubbadha. Afaan ni dubbatta waa'ee amantaa. Waa'ee amantaa afaan ni dubbatta. Yaa gaafiin qaba hin danda'amaa gaafachuun islaamummaa irraa garee shaada dhaqa gaafadhan hin jedhan ijoolleen keessa. Waa'ee quraanaa fi hadiisa irraa gaafadha. Ayyee ijoolleen keenya kiristaana immoo yoo dandeessan gaafii deebisaa yoo dadhabdan immoo waan hin taane naaseenaa. Eshi. Okay. Namni tokko islaamummaa keessatti yookiin namni musliimaa tokko sheexana hin qabaa? Hin qabu. Sheexana hin qabu? Okay. Okay, akkas taana maaliif yeroo salaattu yookiin oduu dhugaa godhattanii sheexanni keessa jira jedha hadisni namni tokko yoo halkan ka'ee dhiqachuu baate. Hadiisitti isiniin kenna namni silkii qabdan baasuu dandeessu. Baasiin nu agarsiisime. Silkiin qabdanii isiniin kenna. Screenshot ta'uu kan kee. Ayyee qo'aan ilaala. Zai al-Bukhari isiniin baasash. Eessi guddisaa baay'ee. Galatooma. Atis galatoo. Naafobsaa isiniin baasa. Eshi baasisee eegutti jirra. Seeyina abshiira ishii guyyaa tokko lamas yoo ta'e. Ada bafataare bara kiristaana nuti waan gaafannuu hin dandeenya. Amantii nama irratti sobna. Rakkoo tokko hin qabu inuma baasa. Mul'ata? Mee maalirraa baaste baasii dubbisi. Sahih al-Bukhari 3295 hadiisadha. Akkasidha. Ayyee. Nabiyyiin jedha. Nageenyi firaamanni sirraa jiraatu maal jedhee isin keessa namni tokko hirriba irraa ka'ee uduu yoo raawwate hidhii isa bishaan keessa kaa'ee booda si'a sadii afuufuudhaan dhiqachuu qaba. Sababni isaatis sheexanni halkan dhiifama. Duwwan alaa deebi'a.
sheexanni halkan guutuu hidhii isaa gubbaa keessa bula. Uff silkiin kiyya dhiifama. Duuba naalaa deebisa. Atumti harkaan hin tuqin hin deebisu. Silkichi matu sirrii miti. Kun sheexanni halkan guutuu hidhii isaa gubbaa keessa waan tureefi jedha. Jalqaba irraa dubbisi. Kuno? Irra deebi'ee dubbisi. Nabiyyiin akkanuma jedheedha. Isin keessaa namni tokko hirriba irraa ka'ee uduu yoo raawwate hidhii isaa bishaan keessa kaa'ee booda si'a 3 fuudhuudhaan dhiqachuu qaba. Sababni isaas sheexanni halkan guutuu hidhii isaa gubbaa keessa waan tureefi jedha. Sheexanni maalirra ture? Hidhii isaa gubbaa ture jedha. Akkamittiin nama kan jedhame yookiin immoo warri salaatu warra musliimaati mitiire? Yeroo tokko mee maal jette hidhii isaa maali jettame? Sitti mul'atan moo arabiffatti si deebisu moo sirrii miti? Yoo dogoggora tiraansleetiin qabaata jette. No, rakkoo tokko kaanumaati fidde kana dubbisi kaanumaati fidde. Gaaficha deebisuu hin dandeessaa amma gaafii kee dhiyeeffadhe mana Sahil Bukaari si baasee yoo barbaadde kun No, achumarra dhiisi ka. Achumarra dhiisi. Isuma kana dubbisime kanuma dubbisiitini mee yeroo tokko. Amma deebisuu hin dandeessani ustaaz dhiifama wajjin. Laa dubbisi kaasiif deebisna maali baastee jirtaa miti deebisi. No dubbisiitini siif deebisna dubbisi. Shirra sanii deebi'a. Dhaggeeffadhaa uummata irra sanii deebi'a. Hineetiin kun baaleegeedha. Ayyee eebbifama warri baaleegeedha jettan ayyee irra sanii deebi'a dhaggeeffadhaa. Deebisuu hin dandeessanii ustaazamoo irra deebi'ee dubbisu. Irra deebi'a atumti irra deebiitiin dubbisiitiin yaadicha wanta kanaa dhaayii fakkaayyi jechuudha. Hadiisni kusaayidha miti walii galla. Abbootii dubbisi rakkoon qabuutiin hadiisa erga fidde. Ani gaafin kee maal jedheen gaafii keessa gaafadhee namni musliimaa tokko seexana hin qabamu hin qabu jennaan hin qabu maal jettee. Hin qabuun siin jedheetiin dubbisati dubbisi. Kunoo asitti immoo yoo dhiqachuu baate seexanni halkan guutuu isa gubbaa keessa waan tureefi jedha. Gubbaa. Maal gubbaa keessa jedha? Hidhii isaa. Hidhii gubbaa ture? Kunoo dubbise akkasidha hadiisichi yoo tiraansleetii isaa dogoggora jette immoo afaan arabiffaa hiikitee dubbisiiti. Hidhii gubbaa ture jedhaayyii hadiisichi mee hidhii gubbaa ture jedha moo keessa ture jedha mee adda baasi. Wayne ablaaki gaafi keenan deebistu moo akkam yoo dogoggora ta'e tiraansleetii isaa siif sirreessa siin tole arabiffatti si deebi'a dubbisiiti. Hadiisa jalqaba hiikaati fiddeef gubbaa keessa jechuun maal jechuudha? Gubbaa keessa no ati hiikuma sana fidi. Gubbaa keessa jechuun maal jechuudha? Mashallah wallahi akkasi. Gaafi keenan deebistanii. Egaa suuta kolfika amma kaara birrachi deebisi namootaaf deebisnaa siif miti namoota jala jiran. Anumaafis deebisina barachuuf hin dhufe malee jeequuf miti. Ayyee. Achi qabi afaan arabaa isaa achi qabi kan achi qabi hiika sirriitii miti siifuu hin gallu kun. Achi qabi kana hiika sirriitii miti afaan arabaa isaa irra deebisi. Aye. إذا صار كذا أوكي. الرال سيسي. شنو؟ أوكي إذا استيقظ أحدكم من منامه فتودع فليستنثر 3. تكون كيساني يهرب برا كأتنين جدي فنيان ساتي ولا فلاتو جرن يعني كان جتشون نقول كل فتا جتشولا نقول كل فتا نمني أكون الرب برا كأي نموتيو salaatatti hin deemu. Inni lammaffaa dhammootiyyuu wannollee hin dhaqu jechuudha. Masiida sammootiyyuu yookaan nyaatatti wanta akkanaa kanatti dhammootiyyuu hin dhiyaatu. Kan inni gochuu qabu jalqaba maal gochuu qabaadhaayi ni qulqulleeffatu kan inni qabu jechuudha. Rasuul sallam ganaaf afaan isaas ni lulluuqata. Funyaan isaa sammootiyyuu maal godha kan inni qulqulleeffatudha jechuudha. Yeroo meeqa? Salaata yeroo 3.
فإن الشيطان يبيت يجون بلا على كنشومه يجون هورو إساء الرا جداني تنين كإسان دبتني يجون كان فموتيو الرسول صلى الله عليه وسلم حديث كانت كيستي وانتي إسان اتدبتو تجراني الاحتراض عن الشيطان شيطان الرأموتيو أكاتا إلمنا ما كن أموتيو اتفامو كان إسان نتحمو التجراني لججال مسلمة جتشو تنجر أدو كانت مسلمة جتشو تنجر يوكاهو كريستانة جتشو تنجر نما warra salaatan كان شيطان نسادرك كان namni أموتيو tokko yeroo salaatuuf ka'u jedhamtiire. Dhaggeeffadhu yeroo salaatu kan jedhu iddoo kan jiru dhaggeeffadhu. Idas ta'e Maa kan gaafadha erga. Yeroo deebisaa sii godhan mootii godhu mootiin dhaggeeffadhu. godinaan obboleeyyan. Ayyee calisi Namni dhaggeeffadhu tokko gaafa gaafatu Muutiin akka godinaani, ibsamuuf malee- malee bar ani isin dubbisee bahuu hin danda'agi waan hangal irratti isin gaafachuuf bar. Eeshi dhaggeeffadhu yeroo tokko. Iddoo kanarratti hadisni waan jechuutti jiru jechuudhaayi waa'ee salaatas dubbatutti hin jiru. Mujarraduma maaliif dubbatutti jira namni tokko ammootiyyuu yeroo hirribaa ka'ee jedhan. Fedhu halkan rafee haa ka'u, fedhu guyyaa rafee haa ka'u. Maal gochuu kan inni qabudha falyastantir salaasan. Yeroo sadii funyaanitti ol fudhatee akkasumas ammootiyyuu afaanis gadi haararuudha. Rasuul sallam kan isaan nutti himutti jiranii akkaataa ilmi namaa kun ammootiyyuu itti qulqullaa'uudha. Tokkoffaa irratti qaama ofiis akka qulqulleessu, lammaffaa irratti ammootiyyuu shayxaanarraa ammootiyyuu akka inni tiifamuudha kan isaan barsiisutti jiranidha. Musliima jechuutti hin jiru, kaafira jechuutti hin jiru. Nama kamiyyuu shayxaanni sadarkaa kanaan ammootiyyuu kan isa geessisuudha jechuudha. Seegalee amma? Eeshi maal jedhe yeroo hirriba irraa ka'an jedhaa mire. Okay maal gochuuf yeroo salaataaf ka'an himtiire. Kuni hiika sirriitti miti. Tiraasileetiin ati fidde hiika sirrii kennuu dhabnaaniin kana si hiika ilaalani. Inni wanti jedhu achi hin jiru. Inni yeroo salaataaf wanti jedhu hadiisa yeroo salaataaf ka'an yookiin yeroo jedhu kun dogoggora jechuudha. Yeroo hiika sirriitti miti. Tiraasileetiin kanaaf hiika sirriitti miti. Idha sayqada ahadukum min manaamihi. Tokkoon keessan ammootiyyuu yoo hirribarraa kan ka'u taate jedhan. Kinoosh ustaanis banaaniitiin hin jiranii. Falyastantir salaatan. Yeroo sadi ammootiyyuu ol haa fudhatu funyaan isaatti akkasumas ammootiyyuu afaan isaas haa lolloqatu. Fa'inni shayxaana kanatti yabitu alaa kan shumihi huruu isaa irra jedhaniitiin kan isaan dubbatan. Sadarkaa kanaan ammootiyyuu shayxaanni gaa isin ammootiyyuu wanta kanaan ammootiyyuu ofirraa tiisaa jedhan. Akkuma ammootiyyuu hirribaa kaatanitti akkasitti hin deeminaa jedhaniitiin Rasuul sallallahu alaihi wasallam haala kanaan kan isaan nutti himanii jechuudha. Siigalee? Yeroo salaataaf jira garuu yeroo salaatanii irra jedha. Ginati akkatti hiiktee rabbiin haa beeku. Maal jetti? Maal jettee firii? Rakkoon tiraasileetii jala deemanii Meeshaa ta'u koppilinkii godha abbalayyan. hadiisa keessa wanni maqaa salaataa dhaatu Yaa tiraasileetiin baraan tiraasileetiin hiika sirrii kennuuf. Hiika sirrii kennuuf fidinnaaniin tiraasileetiin kan ani siif hiikeetiin hin jedhudha. waa'ee salaataa waan dubbatu hin jiru hadiisa keessatti. Tokkoon keessa yeroo hirriba isaarraa dammaqu yeroo sadii afaanii funyaan isaatti ol haa fudhatu gadi haararu jedhan malee waa'ee salaataa waan dubbatu hin jiru hadiisichi. Waa'ee salaataatii miti. Hirriba akka Kanaaf yoo dhiqachuu baate seexanni irratti nafa mitiire. Muslimni dhiqatee ofirraa Hadiisichi jira mitiire hadiisichi muslimni kan hin dhiqanne jira moo? Isin gaafachaa Keessumaa gulufa jechuudha. amma maallaan jette ati musliiman ilaallatu naan jette. Musliima qofaaf miti jette. Ana akkas hin jedhu. Maal jechuu yaadde? Nama kamiyyuu shayxaanni jechaadha sadarkaa sanirra kan inni wajjin jedhudha jechaadha. Garuyyuu muslimni jechaadha yahtarizu biddu'aa'i wa bizikri. Akkasumas ammooti wa bifi'li rasuul sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin kadhatuu fi akkasumas ammooti rabbiin zakaruu fi dalagaa ajaja rasuul sallallahu alaihi wasallam itti ajajaniin ammootiyyuu shayxaana kanarraa tiifamaadha. Maaltu muslimni shayxaana irraa jechuudha. Achirraa ka gadi hafe ammootiyyuu shayxaanuma wajjin oolaa jechuudha. Ayyee galatoome. Amma nuti si gaafannuma
Maal gaafadhee diree qoy kaa gaafi kiyyan itti fufaa. Gaafi takkittiin gaafadheen dammoo sin Bakka mormaan takka jiru erga nu baasa gaafadhe amma wayii. takka Sin mormaan jiru bar akka barumsa mormuun keessanitti dhiisi sin amma gaafachaa takka jira. Qoy ibnu beeka amma takka namni erga takka nu tokko gaafatte takka si haa gaafannu. ayyeen gaafatta qoy namni tokko akka yoo fakkeenyaaf yoo kan qoosu ta'e yoo kan kolfu ta'e akkami sheexanni isaa bira ga'uu hin danda'a? Itti kolfuu hin danda'a Isin sheexanni? leelaa xiyyaaqee nu amma nuti takka si haa gaafannu. Ay qoy waa sheexana gaafachaara waan ta'eef naa gaduu dide wal qabata hadiisichi. Hayyee shiitti fufi gaafii kee. Naa deebisi kaa. Gaafadhu Namni kara tokko darbi. namni tokko yoo gar malee kolfe yookiin kan qoosu yoo ta'e seexanni isa bira ga'uu hin danda'a yookiin itti kolfuu hin danda'a gaafin kiyya. Seexanni Yaa. tariitiin yoo si kolfitu si argisitti kolfuu ni mala seexanni. Wallahi yaani gaafis gaafachaa jira bara. Ragaa baasii naan jechuu dandeessu ragaas ni baasa. Warra kan qabne naa sa'u bara. Ayee baasi nuti. Ayee adii isa baasi utti ni nutti himi. Ayyee galatoomii siin baasa obsi. Ayee. Keessa yaal bukaarii. Ijoo taaptaap koppii linkii godha. Si qiradaan jala kana jiraa miti ijoollee. Qiradaa ol galcha. Qiradaa ol galchaamee Yeroo ustaas. argeen ture ijoollee yeroo meeshiin gootu. Waa amma darbatee kute fakkaata malee hin jiru. Dafika mugoogili. Ayyeeshi. Lakkoofsuma isaa meetimee dura ilaalla rakkoon qabu. Dalagaatti jirasi. Lakkoofsi isaa himina siiba. Lakkoofsi isaa himina siibaasa. Ayyee ishi baasa ustaaz rakkoon qabu. Sayal Bukaarii 3289. Warri googilii jettamee taa'e baradha. Dursa baradha hadiisa ishee hadiisni eessa akka ba'u maalirraa akka ba'u baradha gobezoota kiyya eebbifama. 3289. Yaa 3289. Ayya. Ayyee. التثاؤب من الشيطان فإذا تثاؤب أحدكم فليرد ما استطاع. أمومة شيطان الرأي تكون كسنا موتو يوكا همومة تاتي همومي سنوان دندين أفر حالي بسجدا. فإن أحدكم إذا قال نمني فكو يوكا نجد تاتي حاجة يوكا نجد تاتي شيطاني نيكول فاجان. دب لما في سديت مسكن كل سكر. باسي فين جرابر. أي كاس. أوكي التثاؤب من الشيطان الركبة في السنة التثاؤب من الشيطان همومتون كوني جدا همومتوني بيتامي تفري فري جرتا Raagol dhaggeeffachaan dura erfuun anti hufi. أوكي التثاؤب من الشيطان همومين Kuma شيطان الرأي sadii جدا fi dhibba nama bigdan kuma sadii fi dhibba namaa fi 89 adeesi jetti hufa. اسمه هو أيشما كاتشما سيدبسو جرابر همومين كان إني تنمر دفو قافلا أموتو يو غرغرا أكنرا كان إني ستي دفو جاتشودا نمني نشاطا قافا كمني اتننجلي تثاؤمني يوكاهو همومين كوني كان إنتي دفو جاتشودا فإذا تثاءب أحدكم تكون كيسا يوكا همومة تاتي فليرده ما استطاع همومي سنة وانو مدن ديني أفر هادي بيسو جده وان دندن جچار أف هادو قو جچودا أكان ما نفاني بنيني فإن الشيطان شيطان توجدا
اوكي يا afaan ايش إن أحدكم تكو كيسنتو إذا قال يو جدي حاجة يو كحمومة تاتي دهك الشيطان شيطان تقول فكناف أموت يو يروح هموميسو نسنتي دفتي هموميس أنا موت وفر دي بساج عن اثنين الرسول صلى الله عليه وسلم برسيسو التجراني جتشو فري لقيته فري برسيس سلامة كن دسنا منجر وجول والله دسنا منجر فرين كنت gara googilii kutuu maltu. Sore firiin kuttee asumaanuu اوكي ustaazonni kabajamtoonni dhuguma dhimma amantii isin arrabsuu fi miti dhugaa rabbii dhiifama naa gootu isin obboleewwan koo musliimaa maaliif ani walakkaa wajjin kanan guddadhee fi kanan baradhee caalmaan parsantii 50 ol ijoollee musliimaati obboleewwan kanan qabu. Ani sababan dubbadheefis qabaa dhimma amantaa gaafa tuttuqqiin baay'atu nama tokkoof jecha immoo namni baay'een arrabfamuu qabu. Ani gastii natti ergamnaanan gastii gaafa gattuqu na seensisee eenyu na ergitan jechuudha na gattuqinan seene. Isheen immoo asirraa osoo ragaan qabaatu karaa jirtu qoy rakkoon qabu. Kanaaf gaafiidhaaf qophaa'een isin jalaan gubuuti ayyoon irra gattaa'e. Dhiifama yaadan feenu waan ta'eef yaada achi kaadhu gara sagantaatti kuteeshi dhiifama yoo sii ta'uu baatee osoo jala taa'uu sin barbaachisu. Gara sagantaatti deemi malee yaadan feenu maamati jeshi. Shukran. akkas yaada distiitiin gaafii gaafachuutti si gal so hadisni kuni kan inni dubbatutti jiru obboleeyyan yookaan hammoomattan taatanii waa hammoommii san ofirraa deebisa.